Mariin nageenya irratti xiyyeeffate godina Baalee aanaalee hundatti taa'ameera. Aanaa Diinshoo fi Agaarfatti kutaalee hawaasaa mara kan hirmaachise waltajjiin hawaasaa kun kaayyoon isaa haala nageenya waaraa godinichatti fiduun danda'amu irratti kan xiyyeeffate bal'inaan mari'atameera. Hirmaattonni marii nageenyaa aanaa Diinshoo fi Agaarfaa irratti hirmaatan rakkoon nageenyaa maqaa amantaa fi sabaatiin ka'u icciitii dhoksaa kaayyoo ofii galmaan gaachuuf warreen tokkummaa Oromoo hin barbaanneetti jedhan. Aggaammiin kun shira diinaa hin ta'uu beeknee dura dhaabbatu. Bachuu qabnas jedhaniiru. Diinni ammoo yoo namatti xiyyeeffate akka lubbuun namaa baddu nama godha, akka nibranni namaa baddu nama godha. Kanaan jechuudha wanni inni nama miidhuun kana sirriidha kana ta'u agarree itti beeynee jiru. Nuhin rafne rafuun qabu. Qaamni seeraallee rafuun qabu. Nu hawaasni abboonni amantii rafuun qabu. Gama agartee abboota qeessotaati rafuun qabu. Waan rafuun qabamne nu seene. Barumsi bal'ina Oromoo kana tokko godhu kennamaan jiru. Oromoo wal qabsiisu irratti hojjetamaan jiru. Inni kun haga qaama olaanaatittuu ka'ee itti yaadame osoo barumsi Oromoo kana tokko godhu haalaan kenname. Mirga abbaa biyyummaa fayyadamummaa sabichaa fi olaantummaa seeraa mirkaneessuuf xiyyeeffannoon kennamu akka qabus gaafataniiru. Ani gaafa irreechaa uummanni keenya akkasii gammadee fiige. Diinni keenya gaafa rafee bulle uummanni irreecha dhaqe gammannee nullee hawwanne ililfanne irrafne inni gaafa irraa finfinnee ramaa dhaabataniidha malee waan biri irraa fakkeenya galle uummanni keenya garaqe inni irrafne diina jechuu kanaan ofitti deebisee akka dubartii tasirime diina jechuun masaanuu jechuun masaanuu mana tokkoo yoo walii tolaan jirtu. Seenaa Oromoon kaleessaa keessa darbee yaadachaa egeree biyyaa fi sabaatiif hojjechuu qabna taatee bitaa fi mirgaan uumamtu maraa tasgabbii fi qalbiin laaluu qabnaa jedhan bulchaa ittaanan godina Baalee obbo Diidhaa Guddataa fi itti gaafataman waajjira ODP godinichaa obbo Hayiluu Ejeree. Firii bilisummaan arganne san dhandhamuudhaaf taanutti warri kaleessa Oromoo fi Oromiyaa illee saamaa ture. Tooftaa garaagaraatiin akkatti Oromoon diigamu hojjetamaa jira. Amantiin nageenya labsa yoom illee taana waa'ee nagaa dubbachuu danda'u nurra jiraata. Diinni nuti fayyadamuu qabu waan ajandaa ta'uu hin qabne ajandaa godhe uummata Oromoo lamaa walitti buusuu ni qabu kana. Olaantummaa seeraa mirkaneessuu irratti mul'atu mana keessaa ka'aa tureera. Inni akkuma jirutti ta'ee waanuma ta'ee haa ta'u seeraaf dhiyeessu olaantummaa seeraa. Kun gochi seeraan alaati waan ta'eef gochi seeraan alaa kun sirrii miti waan ta'eef seera qabachuu qaba daandii qabachuu qaba jechuun barbaachisaa ta'a. Humnaa walitti deemuun. Humna walirraa fuudhuuf humna walirraa tarsaasuuf humna walirraa diiguuf deemuun kun dogoggoraa duudhaa fi sabummata Oromoo keessa waan hin jirre waan ta'eef kunis irratti yoo ilaallame gaariidha. Oromoon duudhaa isaa ganamaatti deebi'e tokkummaa isaas eeggachuu qaba kan jedhan ammoo qindeessituu bu'uuraalee misoomaa federaalawaa aadde Saadaa Kadiri. Akka itti mana kabannetti qilleensi nu seene wallaalaa keenya hin gorfanna malee dadhabaa keenya hin cimsanna malee faana ceene. Wanti goonu takkaanu.